حياتي من الجرة والرين رقافتش الجرتة والري بيجي جرتة نس والري الزرتة اللي والري بيهون تجرتان سليت مو يدن دنيا والري الزرتة نس فيديو مرة أبجون قرا وتملكين كوزين تولي أهان دار بتمسن الكاس نمغلي يويا شمار كفوني خردفتوني سارون انترتمنتي نجينجو كان زالا لافي كبزا اسني فابا ييتو جيتا كام نغا كي سفايا رجرتمتي انغا رغلا تواقيو فيديو واي يسو كان ني سافيا كسوما لي هدو كان نما غديسيسو اوبليتين كينيا لوبوشي بقنا غاري حكينو فواقيو يتودا هيا تو بيني الدنيا كان راتي بوقتي يو كيسمو غودانتي تجرتي تودا حالا سكان نيسا بلا باي سوداجي ساتيني كان شين دبرتي جرتي تودا نمني دلي نما موهر انجراتا ديكي كان دراماليس ساعتي كان بودي يو كيمو سكندي كان بودي مالك كونو ما دا كسر جرو غوتوما سا وان بي كو توكلين قاو جچودا هر جراتو كي نبي كنا مالي بوري كي نبي كنا چودا da wato take yin rawa gari kaban ne sai bin ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hayati damne jira wurin ruga fice jirta wurin bai jirta ne wurin zarta ne wurin bi yahun da jirtan sinit mu indan da ne wurin zarta ne video maratan ne kaptan male sinit mu indan da ne iga bulletin kenya kuni ni adunya kana radem te jirta chuda ni si bala gahziti ni lubu ni she darbe te jira chuda heddu na magaddisi sa heddu na matu kalape na maje chuda akuma simbektani mucan kunni kalese en gadda ni jirti turte yechuda harregar wadunya radem te jirta chuda dalina ma yechuda yirotti adunya kana radem be ko yechuda saati amma jiraatu saati amma kana be kamale saati kana boddi akazraatu ganta en be kine to kullen qabu yechuda en be ko antevi ega bulletin kenya mucambare du kana fakkatu adunya kana ragodante ti umurishi kanatti yero ka tdmt ti jirtini simmo gazi tu ti doyete jirondum ti sanu akuma video sai le warabay turani hobstala surte amma garu lubuni shi adunya radmt ti jirte jura bulletin kenya kamilani get state jirte jura saati afurdura akka bulletin kenya kuni godante yokini mo lubuni shi darbe jechura ega gazin ga afana magu bondum ti kesanu kan begtan jechura bahiye sodaachi saada jura balan abiddafi keset gazi jewal qabatu sirrimiti jechura bala isa kan isa madoftu sana si waye yu jechura kan gazi kan rakesato jura manifre gazi fi makinan yirosanitti sidamsan imbektu abiddille ka kana yechura yirosanitti siballesan imbeku akkum wangari sif kenelle secondittile siballes woradan dani secondita kasidabam sudan dani sallachu yechura inna ega gazi tidoye tuga qamni she gugubate garmale da yechura kan qamni she akkum se screen targaertan kana yechura qamni she raka yechura gugubate mare garmale gugubate ti wante yechura baye shehu bera gazin suni sanake setiga hafu indan denye adunya rairo amma kan ti darbite ti jirti yechura biyo orma ke setti lubuni she darbite jira yechura walar kafoyin daloni heddoni sidabarsati kan sanjrani nama gaddisisa heddu su kanisa dasi jajjabina gutu mati firota she undumaf hawa akasuma she shimo lubushi bokuna garida ega adunya kanra undum tikenya yero gababdu yero tikko jiranne chula kanafiyu waljallacha wal aga wal kununsa yo jiranne garida guyati wal bradimnu guyati wal brad ibamnu guyati adunya kana ra godanu himbe kinochura saba kana fi yundum tikenya oto wal jalani oto yiro yiro wari qawanu ke satti yiro amma kana ke satoro lubu anjuru ketti wahangari wal yigoni amsaki yechura boletin kenya kun engadda ya aida jerti sa sitti garu obstala sente harra garu adunya ra demte eduna magadisi sachura balan kuni ga yiro baye ijolle ke ne shamarren biye araba ke satti namota hedduti yechura kani bala gazi kanatin iba mojetura kanafi uy gazi karati ofe ganno gochun kesattu jetura yiro mana ba aniste yakasuma galgala fande cufun che gochun barbaachsa nutu bukenanna wante isammal tusan dibe wan barbadan goratani birachi de molachura gazini mojetura gafa chitti fanadde jetura achi kesat abaku da yote male consider mazo tokolle hinjuru jetura male yiro da gare yiro ti yiro baye namonni gazi tidoye baye insani kan umuri qaban yokini mo dibe qaban murasa sanara kana fe namni umuri yokini mo dibe qabo injuru jechura
kanaaf iyyuu of eeggannoo barbaachisaadha. Gaagaaziin immoo yoo baname yeroo dheeraa taa'e akkasuma immoo akka malee jechuudha keessattuu jiramtiree gaaziin gosoota garaa garaatu jira jechuudha. Gaaziin hundumtuu ni lokkosa kaan immoo tiniidhaan bana jechuudha. Yookiin akkuma iswiichiidhaan kan banamullee jira jechuudha. Kanaaf sana hundumasaa banaaf cufaa ta'uusaa cheeggochuudha jechuudha. Maaliif ree nuti kan baaneef hojjetannee biyya abbaa keenyatti galuudha malee gaaziitiin biyya ormaa keetti baquu biyya ormaa keetti du'uu miti waan ta'eef jechuudha. Kanaaf iyyuu isaanirratti immoo of eeggachaa xiyyeeffannoo gochuun barbaachisaadha jechuudha. Maaliif? Yoo lubbuu abbaa hin eegne waggaan geessu jedhu miti ree akkasuma immoo daandii walakkaa ta'aniitu waaqayyoon na eegu jechuu miti. Akkuma waaqayyoon nama eegus immoo ofiis immoo jechuudha waan kana cheeggochuun barbaachisaadha. Mana daa'immanis warra hojjetanis ta'e namootuma gurguddaa bira warra hojjetanis barbaachisaadha cheegi yoo gootani jechuudha. Sababni isaa iyyuu isin cheekin goota yoo ta'e isaan achi deemu anaafsi kan mana sana keessa hojjetaa oolu kan mana sana dhugaa isin deddeemu jechuudha. Yeroo baay'ee madaamitti gaaziin fanaddee ajjeese lakkoomsa yookiin immoo jira iyyuu kanatti fakkaatu yoo darbee ta'e malee yoo sarratanyaa keenyaa jiru itti dho'e yoo ta'e malee yeroo baay'ee sarratanyoota namoota akka keenyaa akkasuma namoota hojjettoota irraa kan hafe isaanitti hin dhoowu sababiin isaa isaa itti fayyadamani biraa deemu kan nuurra rakkoon gaa jechuudha. Kanaaf of eeggachuun barbaachisaadha jechuu barbaada. Walitti keenya hayaatii fi boqonnaa gaarii maatiif firoota ishee jajjabina guddaa. Jechuun barbaada hedduu nama gaddisiisa jechuudha. Umurii kanatti yeroo kanatti addunyaa kana godaanuu jechuun ulfaataadha, sukkanneessaadha, jajjabina guutuun hawaa obbolaa firootaa akkasumallee dinqisiifattoo isheedhaaf jechuun barbaada. Hanga ammaatti kan isin wajjin ture ansaaraan turtamitti irraa nagaaf jaalalli waaqayyoo bakka hundumaatti isiniif haa ta'u.